አንዳንድ ወኒፊ ሎጂስቲክስ ዮሮሚያ እርገው እንዳይ ወጋሶ ደመለኮፍስ ሲሰራ ኢማለ ወጋሶ ደማ ከነከይ ሰትስ ኦጂሚ ሶማዳን ዲ በበልሱን ፈየደሙማ ኡመታ ምልከይ ሳጅራ ጫዛሳ ኡምነነማ ወሊን አንጋ አናት ድድርሱን ምሶምኒ ዳንዲ ወጀተመስ ባጀተሞቱማ እርማናው ኡመታፊ ፈንዲ ዳንዲ ቢዮታ አላራ አርገመኒ ወጎት ሶዶማን ከነከይ ሰትስ ኡዊስ ዳንዲ ናኖ ኦሮሚያ ደበለጅራ ኪሎ ሜትር ኩማ ሰደትራ ገረ ኪሎ ሜትር ኩማ ጃተማፊ ድበሸኒ ወሊት ኦልጉደቹ ደንደይራ ቢሮን ዳንዲ ወኒፊ ሎጂስቲክስ ዮሮሚያ ኢማለውጂ ሳከነ ከይሰት ከረ ጉድነው አዝነግዴ ኡመታፍ ሳቄራ ምሶምኒ ዳንዲ ተጃጀለ ምሶማ ዋዝነግዴ ሪፈቺሱ ከይሰት ገዮላና ቀባቹሳን ፈዲፊ ጋፊው መታበላቱ ከስም ይፈማ ሞቱማንስ ጋፊው መታፊ ፈዲ አከብያት ገመከናንጅሩ ዴቪሱፍ ጥይፈናዳን ኦጀቹ ለተርገማ ኦጂሚሶማዳንዲ ከነ ኢማም መታፊ ተርሲሞ በግዱ ገለሰ ጎደቹን አቡማን ከራወቱ ቢሮ ዳንድ ወኒፊ ሎጂስቲክስ ኦሮሚያቲ ከነስ ካሮራን ወገነሙን ኦጀታ bara didamu ku dashanitti kaumsi kenna inni jalqaba ujile barota darban bara kana dura jalqaba mani intumuramini fi gafi ummata gudda debisan bara kana geisa tumuru dafi ka karor fanne inni guddan kaumsi inni lamafamo fedi misoma ummata fi fedi motumman gedugale sagodanne projectota tanan dura korata mani designi misa kopai kamailallatu mirkanai fi bisha daddatin tanan dura danjikitani komi ummata taan projecto takanni lamang dugale sagodannet lamang kanni ni bara dabarekana kanni tiyefando danu jetatu biron dandi woni fi logistics yoromia barakuma lamafku dashani kes rawio ji projecto ta dandi frikale ibbasadi fafurtama oltanin milkayejra projecto takannen kesa ፕሮጀክቲ እንዳንዲ አደለ ሰኪና ኢሰቶኮ ፕሮጀክቲ ከነዱበስ ኡመተሚደ መጉዳ ከሰቱረቱ ጅራ ቀበኘ ጉድና ዋዝነግዴቱምስ ቄሴነ ቀበሳፊ ሐወተ ቱሪዝሚ ወሊ አልሐምዱሊላሂ ረቢል ዓለሚን አወለ ረቢ ከና ጋ የገና ጋላ ተጋልቺና ካራንኩኒ ቡአን የገኒ ባየ የገና ጋ ኑ አርጋኔ ቡአ ጉዳ አርጋኔ ዘበነ ዴራ ዱበርቲን አከጭኒ ሲፈተት ኦዶ አዳንን ባለ የገና ዳይማ ወጅ ዱዓ ቱርቲ አከሲት ያዋላቱ አማ የገኒ ኑበይ ፎዬ ጉዳር ገነ ካናዱራ ሀወቲንተን ኦቦለየንተን ዱዓ ቱረን ሂንጭኒ ሲፈተው ጀዳን ዱተ ማደገን ኩንለቂኒ ሲፈተው ዳን ዱተ ማደገን ጋላኒ ሞቱማ ከነን ባድኒ ኤጋጋ ፈከራን ኩኒ ጋዲቦይ አስኑብራ ገየቲ namni takka wagga sadi favori kana kesatti namni takka nanno kana kesa nanno dandinga e kana namni takka ndun haati takka jinin sifatten dun yo gu ya rabbi tindu te male haati takka jinin sifatten dun akuma argar tanga bakke kun bakka adati bakka mo tourism do gudda kan qabuda kana af malini dandin kun faidan inni qabu baye gudda da yachu da tokofa muduraf kuduras kesajru baye da shankore asjru mango na avocado kan kanandura anu dufe wa baye arge wa baye nya dende mechu da kanaf ummani kun sa kuma argar tanga gadda turani kanandura amma mo dandin kun bawo satin detunis dora afterti kunimmo motummanis wa no jojetu fis kanafi baye metasafo jeta kanaf notis baye gamanni rasandu wa mitechu da ፕሮጀክቲን ዳንዲ አደለ ሰኪና ፕሮጀክቲ ሰረካና ነው ተጀተሙድ መርሳ ሰዲን ካሮርፈሜ ፕሮጀክቲ ወጀተማጅሩ በረኩመ ለማፍቁደሻኒትስ መርሳ ለማፋሳት ወጀተሜ ጥሙራሜ ፕሮጀክቲ ያለተስ መለፋረክሳ ከሰት ወጀተሜዳ ይሮዳውተን ዋንተው ከንም ፈቃን ነምን ዮሶ ማኪናን አርግን ኢን አርገጀሬት ንያዱ ነምን የቀኑ ብራተሬች ረቢ እንገለን ያገው ሞቱማ ካናለ ገለተ ጋልቸነቹ ረጀልቀምኒ ገለኒ ከረቢቲ አራ ማኪና ገሬ ማኪና ንትሩፍተኒ ሩዋባዬ ሚደማ ቱሪ ኃይለ ስላሴ ረጀልቀምኒ ካራ ካናቦቲን ከንዶ ሶይየት አሁቲን ከንዶ ሶይየተን ይወነ ይገን
ربي غلني هاغا وغار كوني فنجين غار كانت تدومي هي انا كان كيسه تكران كوني بان وان يادمني دابته كرسولان سن سنغلت فنن اكو مت بيجي كان جروتت وان غدا وان غدا ارساي تكبلني تسمني لفچانا نو كانا بايرت ساتوري دوغا روبچ فاني غار كانا غدي ومن نجران جرو يوم بيكو توري كانا اندري تشودا كافه جلقا باس دوفي بايني تينكي سي فدن ديمي تكوفا داندي تشاما ما بيكن رتي نرجتايوتي باي زيغزاغي جدا ما تيكون باي ركوتري تشودا كانو ما وجهچو فيو كانو وجهچون باي ركوتري توپوغرافين سا باي نمركيسا بلاس اكتي ماشينه تفي دمتو سينقبدو غار كان رتي داندي وجهچو جچو باي ركو غودا توري تشودا رو داندين كونو جتام كونيغا تكوفا غريدي غودانو جتامي فمترا دي بلا ما وجهچو في غريدي بيرسنتي كود علامان فديبوا مترا دي با فرمو ريليفر غچو قباوانتي فمو مترا دي با فرمو بيرسنتي جانا كتي وجتاما دو فيچو دا كيلومتر دي دمي تو كلوتي جلقباني باي ركسا توري ان مالي بدار كون توري ركيتش ساماللي تو سغوداي تكو دي فنوتي كان اجيني وادانغلا دبون جراچو شك زي زو انت كانشوان سي جيران مي سم كمتر دوغارو بچو دا في داندي كان وجچون باي ركو توري غارا كان رتي ماشيني سوچو سن دندسو وني دانو جتامي فنجي دانو جتامي باي نيسا plus operator machine sana operator chatures risky fudate wajjate chuda akacharate dabagalatu namato kulli sirratti midamne garummo bayul fatature chuda hojikana hojochuni bayul fatature akati machine gara kan ratso chostun qabdu ante operator bayil rakata amayu ofu firrake samti machine mo rosana mo bakadandi injiret bakaksasi injiret mo machine gara kan ratso so choste dandi haga nagaw basu jechun baye gudda sure jechu project rojitam keset alle mala biye tesone la akko ma kana design season haga mo fata project chela farat kajarate hojin dandi bayol fatan ti waize bayol fatan ti malifi takka design sirri ojette sana koranu ero ga gesitu sana kaum sala pasiyote servingi rojottu data sirri fudate tayote kanati jatte amma soil investigation mal especially pak structure imbarbachi sutti kasiti o sirri ojette mite ijar sidandi bayira konti bayensa machine intensive da wante ماشينين وجدتا ماشينين تين سبيد او جندان دي باقي ساق لازمو تكا كلير غوتي انان اكسسابل تا داندين بدا كان نمركزو ميتي تشودا اجارسي ساباي ركو ميتي غرومو ديزايني كل كلو باقي برباد داندين اكتي اتي روتي فيلاتو اللي منتي اكتي سريسي تو اني باقي مرتي سادا تشودا يس اني ماتيريالي جارسو تو فتاتا دمفا شادي جارسا مين كارنسي akka jarrate projectin kun contract agadi tumuram costing sas echula kasila sitime costing sas kara milena dipashani foiti isa agadi tumurame under contract tumurame echula variation ibaye ngabu cost update eruru nchuna variation tikate solve datis variation kuma inijira garummo contract amounting agadi tumure projecti kana tokufa designin sas gari ture بتو جسامي اجيركو انقبوتري ديزاينين بروجكتي كانا انفليشن وجوال قبته غرو تو امته بايزي بلينا لمانو كيسابو اندندين قالين سميشالي جرس ام مجرو نيچودا كوفان ارغتو على سلباتين نارغتو يو ارغتي سيله باي ميادا چودا غتينسا كانا في انفليشن اماتيني كيسابيرا كونتراكتورس تسمو الان كي سابانيه چودا باي ركو توريتو امته بلينا لمسدي فودتا باي زي داندين كون كاتي باي قبا ارزور كي دامو كاني مالقه غودا برباد مالي في ماشيني فيا دمتا كراي ماشينري جرا فيولين جرا كناف سالباتين كان كي سابا مون توريتو چودا تو امته لو يا كونتراتا وغالا ماندورا كاسيتي مالتاي
dan filishni kana kessa subani rechu kan ibu ya ojetam mo kemitjetam tamit sinin apende eh hojichi halkan ille baye no jetam maliki bakichi baye rakisa ture wante ti kan le no jetam garummo yerosa kessati tumrami projecting ko loti to ko fani serosa kessati tumrami loti lamma famo yeroni kontrasi sa uma tujato ko tafam jato ko gara fundura kabna chuna daru hojor mosti tumramera e pafko paajra akajarate kontrakter rikana ojetes yerosa kessati las gati ni oligalte malatte sirras gari da kan tumure chuna gara milena ibeshani ko imalatte sine dan projecting kun kan tumura megaru gara milena dibafurif dibisa galin tumura ijarsa projecti dandi addelle sakina kesat ojirrik ichaw jetame akoromiya tisajal qabati yo ode fannuti ojini ijarsa reka kanas wagga tokof jele mafudate tumurarras geejira projectin dandi kun akoma bekamu kilometra 36 derata bakittam argamnu mo kilometra 21 tuka sagal sadirra jira riqa marga jirtan sun kilometra 21 farra kan argamute metra 1980 kan deratuda abbas pani jaati riqale dandi kan raqabnu ras akoro me kan ojene ras sin guddan kana dandi kan ragara riqale afurjuru spanin sani metra 2014 sadet fa kan tejra inni kungaru sa guddade achuda kanaf kuni tumramun sayu baye noti baye tigamanni rechuda baye gudda ture wante bishana sin darbu sunis baye guddada ummata fi sayajlinni kenu guddada riqale afuro jenne totali gara milena 1920 fudate inni kun qoba sa garu milena 84 challenging gudda ture garu mo milkofne rechuda oji jar sadan divriqale angarra toje tamanke set irmannanu ummata olanada walitrifenya gar ya wasawalinumun kanojjetaman simannanu ummatas hamileo jideran kankakasuda gaffi misoma dabalata gafacha nuti karan kun jalqawmayu yero iyetame gafin isa baate gafatama ture kasankabu mana kenato qajele karasan jalaguru qam masa kenato qajele masa kenasan jalaguru qam karan kun malifi kamotumati miti kenna jechudu karan kun mo kara godina sadiwal kun namsisu godina arsi godina harar godina bale kawl kun namsisu jechudu yo kana walin kun namin buwanin ne do kanat dabate nugodulle injiru nutenna jiranne oboletin tenne tadakanat duwa jirtutun tadakanat miidama jiransun qabenni dakanat gaba argachu dabe tortore bada jirusun gaba wayin argachu barbanna lubbun nama gati nugodachu barbanna detu ten eddo kana hojetan makinan gargara turan jechura abba ta ta dandi re war amrutu de kana hingala to banna galata galchinaf rabbi gadi techura ulfadda jiratani nanno kana honda samanna kesanif gudda galato ma ulfadda jechun barbada kana boda waye dandi silasofne rawante fi maybe amma tumrame rawante fi kana boda mo malgochu qabna kan jedummo isulmatu yadu qaba dandi jetame amma kana kunun sun nagenya sa egun gayo metate wante fi saratti amana sin jedum barbada kabira nof koltiyote she suleiman eroba ye biro kenya de debi ani gafi kana de sa turani isinin bakka bone chuda kanafnuti mo nama ummata safakasiti tajajulu yero hunda jajjabesun barbaachisa da wante fi kenna tikko tokko qabanne dufne ra she akakenu yona heyemta akabiro dandi woni fi logistics yoromiat misomni dandi demesa tokkod oji jar sadandi wonif riqale jaru ratti yefachun ojeta godinale fi anale oromia kesatti oji barbarano jeta majirunis rakkonu ummata furama de majira tajajilli dandi kunis ummata mogga rakko dandi ndararamu finnawaz nagden akkawalargu gumachu rattargama senallaga kana alaga wasarbi jedama laini kuni abboti kenya fi akakaye kenya dararatan turefi motumana makun riqiche kana barakuma lamafku afur calqabe barakuma lamafku shanu tumurube annan ji asadif manatti cite nurra nurratti afe wajir rakacha turre nanovne hingi esina hojene lagan marfamne jiran garasi lagni grarja arsonu marsejira kuna sirra annutti dina tokko sana jedduda yero dera da faske satti dararama turre warrotin kana arguf baaye gaggaa turani namonni asirra darban baaye tujira ani isaantu natti dagama jira
akka ganda tareetti bara dhaloota keenya bara itti dhalannee ijaan ija argine bara kana yoon jedhe waan an dogongore natti fakkaatu. Uummanni daandii dhabuun lubbuu isaaf qabeenya isaa dhabaa tureera. Lubbuun namaa baduun wal qabate godaannisi jireenyaa hin dagatamne maatii hedduu keessatti mudateera. Daandiif riqaaleen hojjetamaa jiran uummata rakkoolee fi balaawwan lubbuu fi qabeenya miidhan irraa bilisoomsuu irratti argama. Uummata keessaa yoo dubbatan. Mudannoon asirra ture egaa xiqqaa miti. Kanan baay'ee hin daganne keessaa jechuudha. Lagdi kun gara olii kanatti haadha warraa fi abbaa warraa yeroo isaan mana baaburaatti galan jechuudha. Buusatti daasifatanii yeroo galuudha deemanii itti seenanii bishaanicha hamma isaan barre erga tokko nyaatamanii kan maatiin illee egaa dhaban ture jechuudha. Barumsa nagaa'ila isaanii kan raawwatatanii fuuldura isaatti akka naannoo keenyatti maatiin warra intalaa kan dhufanii ilaalantu ture. Isaaf isaan qophaa'uudhaaf illee kan deemaa turan jechuudha. Inni kun seenaa gurraacha kan baay'ee hin dagatamne jechuudha. Kanaaf rakkinni ture egaa rakkoo xiqqaan ture jechuudha barbaadetan. Akka waggaa 15 akkas ta'a namtichi tokko gama kanaa dhufeet asuma ganda waa kenneeti as fira bira dhufe guyyaa sillaasee amileetii nan galaa dhegisee deemu asumaan gadda barse dimbootii bultii tokkummaa akkas argame jechuudha. Lafee isaa bichaatti argame jechuudha. Lafee xawwaallame jechuudha allayyaa kana keessa. Maskaramii guyyaa 9. Gabaan oolee gala saas gurguree qarshiis baadheen jira. Dhugaa dubbanna taanaan achii kan fudhate akka ta'etti odumaan bishaan baqaan matti dhiisa of kenne kinoo asiin dhakaa kanaan bahee jechuudha. Odoo namni iyyuu maaliif caamman na mucuceesse na fudhate dhaabbannaan dhakaa achasii siin dhaabbatu. Kanaaf amma danda'amaa ta'e itti kenneetuman itti of kennee raawwadhee hanan baddaadha seeni kinoo asiin bahe. Kanaafarra. Hoggaa meeqaa hoggaa 4 baranaati hoonan jiru iyyuu jechuudha. Kanan dhaabbadhe seenaa laga kanaa haasa'u miti anumtuun jiru ture iyyuu waaqayyo isaa galatoomu mootummaanis kan hunda isaa nuu dhagahee daandii kanaa fi riqicha kana nuu baasuun isaa waaqayyo aduutti baasuu jechuun barbaada. Ani harka kiyya irratti dubartii daa'imni mudhii kanaa gadi ba'ee mataan itti olafe haatiin duute likkii walakkaa tokko akkatti qabadhee taa'een daa'ima isaan akkatti miilli isaa wixirfate. Likkii walakkaa tokko qabadhee taa'een. Eega walakkaa tokko ta'een daa'imni sunillee du'ee nafni isaa of gadhiise gara bakkee ciisichaa finna. An kana wanna jedheetti ni ibsu qabu. Itti aansee wanna haasa'u hin beeku. Ani waan nama sayyoo haadha dhugoodanyaa xiyyaa wajjin nyaanna wajjin dhuunaa. Namoonni akkasiisun nu biraa taranitti rabbiin galanni haa ga'u kun har'a. Nu carraa kana nu argachiise. Qaaraa wayita daandiin kun nuun hojjetamin rakkoo guddaa nurra ga'aa ture. Rakkoo nurra geettu beera deettu. Asirra baannee deemna. Dhiira yoo dhibamtu asirra baannee deemna. Halkan deemnee guyyaa deemnee gufannee jiinee namni keenya odoo mana yaalaan dhaqin du'aa ture. Odoo yaalaan argatin du'aa ture. Fageenya lafaatiif ka jedhu. Karaan kun waan hin jirreef namni karaa kanatti du'aa ture. Kanaaf haga inni nuu bahe ammoo gammachuu guddaa itti qabna. Misoomni daandii hojjetamaa jiru. Walitti hidhamiinsa dinagdeef hawaasummaa gandaaf ganda aanaaf aanaa godinaaf godina akkasumas baadiyyaaf magaalaa gidduutti uumaa jira. Kunis uwwisa waliin ga'insa daandii dabaluun fayyadamummaa uummataa dhugoomsuu irratti argama. Bara 2012 akka isin hojjetamu akkuma santa rabbiin isaa jammarame itti deemamee haga danda'ameen waan nu qarqaaranii aanaallee deeggarsa nu godhee godinillee deeggarsa nu godhee oromiyaallee nu qarqaare. Haga kana shukrii rabbi deettuun teenna karaa kanatti miidhamaa turte hagam tokko amma alhamdulillah shukrii rabbitti haa jiraatu haga kana wayyaatti seennee jirra gara wayyaatitti gartanii dunuunfatarraa ija banatu jechuun eega banatanii ammoo xiinxallanii arguu fagootti arguu kaluttu biratti arguu waan qara kaluu argansan fagootti ila kunooti waan jansan kunooti anii arguu isa kanaan rabbi nu ga'eera baay'ee. Itti gammanne. Uummanni keenya egaa qonnaan bulaadha baay'een isaati. Oomisha isaa gatii hin taanetti daldaltoota magaa mandara keessatti bitaniin baay'ee miidhamaa kan turedha. Amma garuu Finfinnee irraallee dhufanii iddoon itti gatii fooyyeetti uummanni keenyatti gurgurachaa ture jira. Beelladootumallee jechuudha. Karaa asiin geejjibni egaa tureera konkolaataadhaan aanarraa fe'amee amma Finfinneetti amma Walisootti iddoo itti geeffamaa jirutu jira. Gama daldaalatiin illee daandiin kun edda hojjetamee
داندي باديا تيجي الممالي غودينا غودينا ولكون نمسيسه يجورا داندي مكوني غما كانان اللي شواليتا مقالانا داندي غينجي خنجر أمولين كون نمنا أنا بتشولي أسرانين كون نمنا غودينا كينجلين كون نمسيسه يجورا إنتلا كابنوني غافيني مسوما كيساتو إرغا داندي جورابيو جتامي أواسبيرا غاو إغالي غافين أمتا باية دبالير غافين أمتا كدبالير مالي دافي تجاجل إسر أرغا تاجرو دبالو إسر أرغسيس بارو مكانا تورا داندي فين إكان نرى أمتا ميلينا أفوري أولتو تجاجل ما كان نرى نو قرانو ساينس بيفا ساينس آواتا ينو غي يدي نقديتين غي جيفامي أرغسي فامو ليو تايت إنتلا نو قبلون هواسا كين نجروف جيرين نيسا كان هواسو ماس كدي نقديس جي جيري جرايا أكبيرو داندي واني في لوجستيكس يوروميات كل كلين باجتا أنغافي يرو كارور فامي كيساتي پروجيكتيت عمرو والقباتيس فوينس برابرت أرغماجرا كيساتو باركو مالا مافكور ألماس جي جيرم نيقما كانان رفي جرا كل كلين نجرا يرون جرا هنگي ساجر هنگا كيساتي وجي وجتمو هنغافي هنگا مالاك اتينو لغلمي وانتي أرفان كنين وانتا اتين پروجيكتين توك يرو كي جرم كيسات يرون تمورا جتة كل كلين هنكي سنقبضو يرون تمورا جتة هنغا سنكي سنقبضو يرون تمورا جتة ملاك اسام اللي با سنقبضو انتف دم بكوني يرو تفو يادوف يرو تفو يادوفون إسا مالي دامبر كنايا تكوفا موتوم مانو واجماتا درير سيف إني جلقبا وجمان يكون تريرو نساء دمي كل الناس دمي يروس دمي هنغاس أكاديبو تاي إني لما فا قومس كامرا واتو بدبالا دو فجر صنيفي نمنس قومي كامني بلچوس كامني وجتوس كونس قومون كل كل الناس أبا يدا كنفو يسا دو في 100% اللي وجه شوبان با يسا توفتا سنو جرى ولا جرى وانتا يفركنا إني برافي قدان توانتي وجتمو هندو قرانو لابراتوري كيسا دبرا اما كيجار ستين وجتاتر لمن نبرا حالو مولي غالتين پروجيكتي باقي باراكنا تمر كيسا فاباني تاو دميوانو جيگر قدو بيرو دان دواني في لوجستيكسي اوروميا كيسا اجار سبورا لغي جبا في لوجستيكسي اساتوكو دميو جي وقالما اس مسوم دان دي في بلچين ساقبيني دان دي تما كميل اجار سبورا لغي جبا في لوجستيكسي كنا والقبتيس وجوانو جتامن بوفتاليك اندا كونكولاتا بوفتت ايارات تكار باركو مالا مافكور اشان كانا كيساس بوفتاليك اندا كونكولاتا لامت مرامون ايب بفماني تجاجلاف كوبانيرو بوفتك اندا كونكولاتا شاشمان نيف اداما رودوري سفر مخانا الابات شونو نمت تلفاتا كونكولاتا راسات الاباتي اتك افتاك غر الاتو قدبا اما ادو كان ارغونو باقي اكواني بي على كيس جرو نت فكاته غمتو قدت نت دغامي كونكولاتان غدي دراسن اسين ما ساماتوري ومبر بعدين نما فياتوري حالي مجتا ميتي اما كملي بريدا كتم افو كملي نما غمتشيس وان نما غمتشيس تام يروندان دي لوجيستيكس روميا بوفتالي كونكولاتا قنداوا كودن مالق ابيلينا جا اولين اجارسي ساجرا كنا كيسا كنا ري بي فماجرو بوفتا كونكولاتا قنداوا مغالا داما اني توكود بوفاني كونكولاتا قنداوا مغالا داما قرشي مليون ابل مافتي دامي توكو توك اسغالين كنجارا ميفي يرو توكوتي كونكولاتوتا ابتوكو اول كيسو ميسو كانداندودا اكاسموس غامون بوفاتا كونكولاتا كانا كيسا جرورات باكاسوكي فارماسي بانكي كافتيريا سوبر ماركت في كانكانا فكاتان في باكا كونكولاتا نيتين ميجامو في تين سوبر موف كانوف كيسا حماتيدا اوجين بوفاتا لي قنداو كونكولاتا ببلسو اكنان اوروميا تيغلي اتفو فيجرا مغالا في تشيتس اجار سررترغم بركم لما فد عشان كيسا ايغلي بو فاندي كونكولاتا اما ستي جارما كون حال اداتين جارما جرا فايي كنما گمچي سو كندراسن يولي تولالو بايي گراگرتي قبا بايي سال كن گويا گنما يوبان واسمتي سان ارگينا حالتي اما ماتي ديما جرو بايي گاريدا بايي تي گمنني يروندا گدي باني لالتي وردفاتي جرچا دالي جارتي سامال رجرا بلچي سي مگالا درمانو فدينا امتا گلمانگو دفتا تفچا وان ترونيف كوميتو كومالي إموتا باككنتي نموتا بينيا إساني ربار بادنا مسان هندو ما قوتاني
حال درمي جستني دي غافا جريدو مورميتو كوملي لفاغن ودتني وجومه قلقب مالي مورميتو كوملي سانن كونم بروجكتين كوني لفا هكتارا افور قبطي سديرت قوبته جرا بروجكتيف كاناف كان كنمي يروني وغالمدا اونكولوليسا ددمي سدد بركوم لماف ددمي افوردوما وغا توكوف جي افور كبابي قبوچا جلم وغا توكوف جلم قبو كانكنا كيستي منو مدومين يانا بروجكتين كون كان غاتين كونترات ساعتي ميلين دي بجافت 400 توكوني كان قبا مي في حالو مكانان غير هوجيت سيني يچودا كان بودا ام صدر كانو تمرجر فاينانشلي بيرسنتا كودا جا توقاتور برجرا فيزيكالي مو بيرسنتا كودا فول برجرا بروجكتين كون اكا ملكاو غچودا في اكا بولچين سماغالت وان نور رايگمو جلبوني وردوفا توريجرا باكي أما أرغيتان كون باكي واني غاراجين توجي تامو باكي وان توكو توكو إجارتي توري جرا إجارتي كوني يرو أوتو إنفوتاتين نمو تطورا كان جران دفني بينيا سامبر باچي صوفي لفا سامبر باچي صوفي عالم جيس سودان ويا كود آفور انج عالا كيسات عالم جيسيني أسي كافني جرا فدين أمتاتي سوان جروف ومنس باقي ركو كيسا نونغل چيني راكنا نللي سان غلطي فاتشون بربادا بوفتالينك انداوكم كلاتا كونين ميد اجنا مغالو تا بفدا بلو دنداني نجة تمن ترى أجيب اللاولين تجاجلا مراك الدوكاليس الدوتو قطاو عصاف يس تجاجلا قبا كان فيافي تجاجلا جيت جبابر باتش سمرا ينيت أكاتا أمدر قطو دندوتي حجيت أبيي قداتو جيراني مغالا كان را كان فنبو حجيت أبيي جيدا في اللي وانبا إيتو أسراتو جتمير أسرات مو قرماني درقا جيين وانبا إيدلقون دنداني kana famo wan bae cara guddatu umamira darga yo manikina ni standardi e gisene jere guddina biyati fu guddata namnini wadala gulle seran daragate itti kahunnan qabni li asitti qatarame wan barbade hojjachu wan dandufi guddina gudda qabajede ya dani garu fafote projecti cha kawan ke nyettilalla asitti amma kuni jarama jiraachu sa amma yo jid abiye bae ni tifayada majiru galiba yera fayada majiru itti nyedani warri guyyaadan hojjetu jira heenyodan baay'ee faayidaa guddaa qabachaadha har'uma kanaayyuu gara funduraas immoo kuni raawwate taanan magaalaa keenyaaf naannoo keenyaaf baay'ee jijjiirama guddaa fiduu danda'a. Projektiin kun wannoonni inni of keessaa qabu keessaa hojii saayitorkii of keessaa qaba, hojii meen biwuldingii of keessaa qaba, hojii gaardaawus kan jedhamu of keessaa qaba, hojii gaaraajii meenteenaansi gaaraajii konkolaatonni waan as turaniif supa titikaf supa gudda garagaralle asitti karawotamuf maintenance garage ille of ke sakaba chura site work ga fujun wan bay of ke satahmata hoji sanitary of ke sakaba hoji electrical ille waksum of ke sakaba chura halu makanan gutum mangututti hojin hundum tu jarqaba mere jechu hindandeenya hoji main building yakumuna duwar argitan kana gara hojitti garle jirra blocking kun main building kun functioni baye da kanin of ke sakabu biro wan gara gara of kesa qaba ticket office gara gara cafeteria gara gara emergency daf kliniki tikashule of kesa hin qaba first aid fi wa medium treatment tikaniti gochu dandeenyu jechuda isa kana kan of kesa qaba function head of kesa qaba jechuda dandi jarun babalisun qofti gamiti ojin suppa utubami so madandeeti dandi wan umuri era katajajelani deran kan tumsul kanaf biro dandi wani fi logistics yoromia oji sup akanaf tiye fanna kenne ojje churra targama dame bulchin sadan defi sup an ogganama ne akuma wali galatti dame kudasa galbanne kamna digdamma fas bana jirra kuni dame kudasa glan sana kesa tokko dame kabashwa dame wamama kuni do kanatti maintenance dandi supa machinery wani wahid asitti demsis naichu yefanna guddan udeta majira machinery ni kun amma arga jirtu kunis asumatti supa mobaze giddo gala garage is qabna sumada me kana kesa dami mahunda kesattu garage is in qabna plus mechanico tasmo asumajiru akuma arga jirtu mo biro sojjacha jir asumatti deenya no mata hojinta ani hojojjachu qabu wantefi baka biros qabna wantef asuman magala qaturis baye galatun fenna gar hektara lamanu kenani already baka garage iftaw qabna baka mo biros taw qabna wantefi biros jarracha jira ka kanati jirrachu biro ndandi woni fi logistics yoromia oji supa kana
karoora hojii isaa milkeessuu danda'uun hoogganamuun hojjeta. Umurii tajaajila daandii dheeressuu giddu galeessa godhate. Suphaan daandii yeroon qabu. Kennas hin suphitaa, bonas hin suphitu. Yeroo suphinu garuu karooraan suphina. Akshin pilaanii mataa isaati qaba. Daandii kamtu dura suphamuu qaba, kamtu booda suphamuu qaba, kamtu miidhame, kamtu immoo yeroo fudhata kan jedhu san jalqaba baajata yeroo mootummaan gadhiisu akshin pilaaniin hin hojjetama. Akshin pilaanii yeroo hojjennu road condition survey hojjenna. Daandiin sun miidhamne sadarkaa irra jiru kan jedhu san eegaa adda baafnee booda akshin pilaanii hojjenne akkaataa akshin pilaanii sanaanitu daandii keenyatti galleeti kan suphinu. Kanaaf daandiin kan suphamu eegaa miidhame duwwaa otoo hin ta'in otoo miidhames. Daandii sun otoo miidhamin hin suphina jechaadha. Hojii misooma daandii keessatti suphaan lafee dugdaatti jechuun hin danda'ama. Daandiin ijaarame suphaa hin argatu yoo ta'e dizaayin peeriidiin isaan naadhume daandiin sun daandii miti jechuudha. Suphaa bifa sadii deemsisna. Suphaan inni calqabaa suphaa cimaa kan jennuudha. Inni ittaan suphaa salphaa kan jennuudha. Inni ittaan immoo leengis parsan yookaanii fi humna namaatiin kan suphinu jechuudha. Kanaaf suphaa cimaan kun parsantii 20 qofa road funding kan nu eeyyamu. Kanaaf parsantii 80 humna namaatii fi suphaa salphaadha kan deemsisu. Akka naannoo Oromiyaatti hanga daandii babal'ateen wal qabatee suphaan daandii baajata guddaa gaafata. Hirmaannaa uummatatti fayyadamuu daran barbaada. Kanaaf wal qabatee mootummaanis fandiin daandii akkaataa itti maddu labsii fi dambiin mirkaneessee jira. Bifa uummata irratti hirmaachisuu danda'uun. Mootummaan naannoo keenyaa kallattii kaa'uudhaan labsii lakkoofsa 2024 bara 2012 akkasumas immoo dambii lakkoofsa 2023 bara 2013 labsuudhaan mana maree keenyaan madda dhaabbataa fandii daandii naannoo Oromiyaa jedhamee akka moogga'u taasisee jira. Kanarratti dhimmi kun maaliif barbaachisee kan jedhamuuf sagantaa waliin ga'iinsaa baroota daandii naannoo kiiloomeetira 50,060 hojjetamee jiru ammallee kallattii garaagaraatiin hojjetamee itti dabalamaa jiru kana. Madda dhaabbataa kanaan suphuu waan danda'u. Maddoonni fandii kanaa madda mataa isaanii qabu. Inni guddaan Finfinnee Olaanaa hawaasa. Hawaasarraa yommuu jennu kan dambii keessatti tokko tokkoon tartiifamanii taa'ee dhimmoota geejiba hojii wal qabatan. Geejiba irratti maaliif fookus godhee daandii kanarra kan deemu konkolaattota. Miidhama daandii kanaatiin wal qabatee konkolaataan abbaa qabeenyaallee kan dhuunfaallee waan garaa garaallee kan mootummaallee miidhamu waan danda'uu fi achirraa wanti argamu deebisee daandii kana suphuu haala danda'uun. Keessa galfateeti jechaadha. Maddi kan biraa dhimmoota albuuda hojii wal qabatan. Albuuda baasuudhaaf namni baadiyyaa deema. Daandiin sagantaa waliin ga'iinsa kan inni jiru immoo ispaaltii alaa. Kanaaf daandii kana balleessuuf keessa shoora mataa isaa qaba waan ta'eef warri kana baasan daandii kanaaf kontiribuushinii xiqqoo hanga parsantaan dambii sana keessa taa'e sana buusu waan qabaniifi jarreen kana tokko tokkoon dhimmoota albuudaa jenneerraa dhimmoota akkasumas immoo geejiba hojii wal qabatanii akkasumas immoo hirmaannaa hawaasaa. Hawaasnillee. Daandiin kun naasuphamuudhee aanaa isaatti ganda isaatti araddaa isaatti kan inni kontiribuut godhu akkuma sagantaa waliin ga'iinsa yeroo dura ijaarsaa ture sana ammas suphaadhaaf waan kaawwatu qaba jechaadha. Kun dambii keessatti heerame tokko tokkoon taa'ee waan jiruuf jarreen kan yoo walitti qabne daandii kana deebinee suphuu ni dandeenya. Ijaarsa daandiif riqaalee hojii suphaafis buurri maashinoota hojii ijaarsaati. Qabeenya maashinootaa ijaarsa daandii kanaan wal qabates biiroon daandiiwwanii fi loojistiksii Oromiyaa humna isaa. Ga'umsa barbaachisu waliin horachaa deemaa jira. Raawwiin keenya bara 2015 parsantii 100% waan silaa hin suphineenne kaan hunduma suphinee raawwannee galii silaa hin arganna jennes kan itti argannee fi kan baay'ee bara saksesfuul itti ta'anii. Amma nuti gara fuulduraatti garaajii giddu galaa dhaabnee sagantaa waliin ga'iinsa daandii baadiyyaa kanas yookaan Yuuraap jedhamu kanas. Akka suphaa argatu goonee akkuma argitu bara 2016 kun akkanatti akkuma nama lola deemu qawweessaa tottolfatu sana nullee maashiniin keenya hundinu ganna keessa suphamanii hojiidhaaf dhaabataniiru. Ergaan ani qabu garumaa inni uummanni keenya numa eeguu qofa odoo hin taane kunuunsa daandii tokko tokko gochuu qaba. Daandii ijaaruuf suphuu cinatti kunuunsi daandiiwwanis dhimma xiyyeeffannaa addaa barbaadudha. Milkaa'inni misooma daandiis. Yeroo kana galma ga'a. Kanaafis utubaan hirmaannaa hawaasaati. Daandiin amma kan suphaa jiru roodfandii federaalaatiin. Roodfandiin federaalaa baajatni nu ramadu jira. Isammoo nuti damee dameen qoqqoornee haga isaan suphanitti jechuudha. Kiloomeetira isaan qaban irratti dippeendi ta'ee hin qoodamaafi isaan karoora isaanii galmaan ga'aniiru.
100% hojjetanii fixaniiru. Dameen kun kan suphaa jiru daandii gurguddaa Duwwaadha. Daandii Yuraappii ammas Oromiyaa keessa jiran suphamaan jiran. Roodfandii federaalaan isa suphuu hin dandeenyu waan ta'eef. Kanaaf innee akka biirootti inishiyeetiviitiin roodfandii naannoon hundaa'eera oolredi. Roodfandii naannoo sun daandiiwwan Yuraappii fi sararoota sanarratti istiraakcharoota jiru suphaa jechuudha. Kanaaf isaaf immoo oolredi haga ta'e maallaqni sassaabamaa jira. Inni guddaan uummatarraa sassaabama. Daandiin Yuraappii immoo Oromiyaa keessa gara kiloomeetira 41 ol kan jiru. Kanaaf inni baay'ee guddaadha. Olmos 50 ta'eera baranas baay'ee hojjannee waan ta'eef. Kanaaf isaan suphuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef roodfandii naannoo irratti uummanni keenya baay'ee nu gargaaruu qaba kan jedhuun qaba. Bara 2015 keessa ijaarsa piroojektiiwwan daandiif riqaalee sadarkaa naannoo fi godinaatti hojjetamanii fi hojii suphaa daandii idileen carraan hojii bal'aan uumamuu danda'eera. Akka biiroo daandiiwwanii fi loojistiksii Oromiyaatti carraa hojii uumuuf karoora qabame keessaa 167 ol milkaa'eera. Carraa hojii dhaabbiif yeroo namoota 56 oliif uumuuf karoorfame nama 94 oliif uumuun danda'ameera. Duraan hojii dhabaa kan jedhamu keessaa tokko turre nuti. Ana duwwaa osoo hin ta'in nuti nama baay'eedha. Amma garuu erga hojiin kun asitti jalqabe baay'ee nutti tolee jirachuudha. Asitti hojjechuu keenyaan tokkoffaa hojiin kun kan keenya. Akka kan mataa keenyaatti ilaallannaa nuuf hojjetamaa jira. Lammii immoo hojii argannee ittiin fayyadamaa irra yerootti amma waanta hundumtuu cime kanatti nuti rakkoo malee jiraachaa jirra jechuudha hojii kanaan. Seektaroota carraa hojii bal'aa uuman keessaa seektarri kun seektara isa tokko jechuu dandeenya. Carraa hojii dhaabbiillee kan yeroollee bal'aa uumamanni hojii kun. Kan dhaabbii dhaabbifti ittiin uumu bifa ogeeyyiin adda addaa yuunivarsiitii irraa ba'an kan keessattu ogummaa ijaarsaatiin eebbifaman gurmaa'anii hojiitti ittiin galanii fi bifa yerootiin immoo guyyaa tokko irraa kaase hanga hojii ji'oota hedduutti laakkamutti walii galtee seenanii hojii bal'atu keessatti hundaa'ama. Akka biiroo daandiiwwanii fi loojistiksii Oromiyaatti bara baajataa 2015 keessatti qormaatotaa fi wallaansoo keessatti milkaa'in argamuu danda'eera. Qormaata keessaa falaa dhiibbaa geessisan maraa dandamachuun. Wanti faaktariin guddaan nuuf rakkoo ta'e faaktarii alaatti baay'inaan. Ka keessaa gaheen qabu jechuu koo deemee tokkoffaa rakkoo nageenyaati. Baay'ee hudhaa guddaadha. Sanifi faaktariin rakkoo nageenyaa keessattuu bu'uuraalee misoomaa keessaa daandii irratti cima kaawwanirra. Maafi daandiin uumama isaatiin bu'uura bu'uuraalee misoomaa kaawwaniittis jedhama. Yoo daandiin asiin hin jiraatiin bishaan asitti galuu hin danda'u, ibsaan galuu hin danda'u, jallisiin galuu hin danda'u. Kanaafuu uumamuma isaatiin gara riimootiin hojjetamu. Waan gara riimootiitti hojjetamuuf naannoo riimootii immoo qaama biraatiin qabamu. Sanifi faaktarii guddaadha. Sanirraa kan ka'e rincicni 14-15 dhufee baay'ee guddaa. Inni tokko gosa kana inni kun dhabamuu fi qaala'uu meeshaa ijaarsaa keessattuu kan galteedha kan warshaadha kan ta'an simintoo sibiilli mataan isaa kana hundaayyuu giddu galeessa godhannee raawwii kenna yoo madaallu baay'isoo akkuma jalqaba irratti isin kaase dhiyaarratti waan chaalenjiin nu mudateef humna keenya guutuu garasitti gara bahatti naannessine baay'ee akka karoorri keenya sun gadi deebine. Piroojektii xumuru fakkeenyaaf xumuruu hin dandeenyu jennee kan garanaa erga yaadnee booda konsantireeshinii garanatti goone piroojektii 310 xumurra jennee bara kan akka olii galatti akka biiroo daandii fi loojistiksitti riqaalee akkanaa dabalatee daandiiwwan gurguddaa dabalatee daandiiwwan xixiqqaa Yuraappii dabalatee naannoo piroojektii 343 xumurree tajaajilaa fi ga'uu dandeenyeerra. Biiroon daandii fi loojistiksii Oromiyaa bara 2015 baajata mootummaatiin hirmaannaa uummataatiin galii keessootiin ijaaramaa turan keessaa piroojektoota sadarkaa naannoo hanga aanaaleetti hordofamaa turan daandiiwwan guguddaa cirrachaa fi asfaaltii 6, riqaalee 99, daandiiwwan baadiyyaa 230, buufata konkolaataa qindaawaa 2 xumuruun guutuu Oromiyaatti tajaajila hawaasaatiif banaa taasisuun danda'amee jira. Fedhiif gaaffii akka naannoo Oromiyaatti gama misooma daandiin jiru deebisuuf humna guutuuf yerootti fayyadamuun hojjechuu gaafata. Qindoominaan hojii karoorfame galmaan ga'u giddu galeessa godhachuun. Kanaafis karoora bara 2016 toora xiyyeeffannoo gurguddoo waliin qindaa'ee hojiitti galamee jira. Barri 2016 bara misoomaa, bara nagaatii fi bara milkaa'inaa nuuf ta'u jedha. Milkaa'ina misoomaatiif immoo hojiin daandiidha bu'uura waan ta'eef
داندين مو كونون سبب دوان تيف سبب كنان ومن كينيا داندي وفي كونون فاتي فايدة إساف مال بورالي مسوما درير سوني غالما دوماتي ميتي غالما دوما جيروني جروف جيرين حواسا جيرامو دوان تيف ومن كينيا داندي فريقالي إساني في إجارة ميت كونون سا اتوجتاني أكا جيرامانيس أسوما النفس دور سوفي برباد.